yoya kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam jirtu har'aa gaafii walitti argitan kanaaf deebii laaluudhaaf asitti argameen jira. Gaafiin gaafatamellee akkuma argitan namni silaa dubartiin takka overii lama qofa qabdi, akkamitti daa'imni lamaa ol uumamuu dandeessi kan jedhudha. Gaafii kanaaf dhugaadhaa dubartiin takka yookaan dubartii fayya qabeessi takka overii lama qofa qabdi. Haa ta'u malee yeroo tokko tokko yeroo itti daa'imman lakkuu lamaa fi lamaa ol uumaman ni argama. Fakkeenya isin fudhachuudhaaf daa'imni kana dura riikardii addunyaa qabatte haati yeroo tokkoon daa'imman baay'ee dhaluudhaan riikardii addunyaa qabattee jirtu kan lammii South Africa taate yookaan immoo iyyuu lammii Afrikaa kibbaa ka taate yeroo tokkoon daa'imman 10 deessee turte. Daa'imman 10 silaa ishiin overii lama qofa qabdi. Akkamitti daa'imman 10 uumamuu danda'an kan jedhudha jechuudha gaafiin gaafatame. Ishee fakkeenya isin fudhadhe malee dubartoonni baay'een lakkuu 3, lakkuu 4, lakkuu hanga 8 baay'een kan dahan yeroo garaagaraatti ni mudata. Kun akkamitti mudata yookaan immoo akkamitti uumamuu danda'a gaafii jedhuuf akkuma beekamu ulfi lakkuu yookaan immoo daa'imman multiple gestation kan jedhamu yookaan ulfi haala kanaan uumamu haala gurguddaa lamaan uumama. Inni tokko gaafa overiin dubartii hanqaaquu gallakkiste hanqaaquun gallakkifaman sun lamaa fi lamaa ol lamas ta'uu danda'a, lamaa olis ta'uu danda'a. Gaafa hanqaaquun gallakkiste hanqaaquun overii lamaan irraa gaafa gallakkifamte jechuudha. Overiin hanqaaquu lama lachuu tokko tokko gallakkisanii ta'uu danda'a yookaan immoo iyyuu overiin lachuu iyyuu hanqaaquu tokko ol gallakkisanii ta'uu danda'a. Gaafa kana overii kana wajjin hanqaaquu gallakkifame kana wajjin ispermiin gaafa ol arge ulfi uumamu yookaan immoo daa'imman uumaman daa'imman haalli isaanii garagara ta'an yookaan fraternal twins isaan jedhamu uumamuu danda'u. Wanti baay'een isaanii garagara ta'uu danda'a, amalli garagara ta'uu danda'a, halluun isaanii garagara ta'uu danda'a, akkasumas saalli isaanii garagara ta'uu danda'a, dhiiraaf dubara ta'uu danda'u. Isaan kunniin overiin gaafa hanqaaquu gallakkiftu hanqaaquun sun overii lamaan irraa kan gallakkifamanii fi akkasumas overii sanirraa hanqaaquun gallakkifaman lamaa fi lamaa ol gaafa ta'anidha jechuudha. Isaan kun ulfa lakkuu firaaternaa kan waliin fakkaannedha jechuudha. Yeroo tokko tokko isaan kun nama garaagaraatirraallee ta'uu danda'u kan uumaman daa'imman kunniin ispermii nama garaagaraatiin yeroo garaagaraatitti walqunnamtii guyyaa lama guyyaa tokko guyyaa lamaan walqunnamtii saalaa nama garaagaraa wajjin gaafa raawwatan ulfi haala kanaan uumame hanga abbaan isaanii garaagara ta'uu danda'uutitti illee ta'uu danda'a jechuudha. Yookaan ispermii nama garaagaraatiin illee kan uumaman ta'uu danda'u. Inni lammaffaan immoo yookaan gosti ulfa lakkuu isa lammaffaa kan jedhamu immoo iyyuu wanti baay'een isaanii kan wal fakkaatan yookaan identical twins isaan jedhaman gaafa hanqaaquun gallakkifamte ispermii wajjin wal argatanii ega fertilizeeshiniin gaggeeffame booda zaayigootiin uumame. Zaayigootiin sun guyyaa 13 keessatti gaafa gargar bahe yookaan ispiliit gaafa ta'e ulfa uumamudha jechuudha. Isa kanarratti ulfi kunniin yeroo baay'ee wanti isaanii hundumtu wal fakkaatu, amalas wal fakkaatu, bifti isaanii wal fakkaatu, saalli isaanii tokko ta'a. Isaan kunniin ulfa wal fakkaatu jedhamu jechuudha. Isaan kunniin yeroo baay'ee guyyaa 13 keessatti fertilizeeshiniin gaggeeffame guyyaa 13 keessatti gargar hin baan yookaan ispiliit hin ta'an taanaan ulfa walitti maxxananii dhalatan ta'uu danda'u jechuudha. Guyyaa 13 keessatti addan babbaan taanaan yookaan conjoined twins isaan jedhamu uumamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu haala kanaan ulfi lakkuu uumamaa jechuudha. Kanaafuu ulfa lakkuu gosa lamatu jira. Innillee kan wal fakkaatanii fi kan waliin fakkaannedha. Isaanillee overii lama qabaatanii overiin sun yeroo itti hanqaaquu gallakkistu jiraachuu danda'a. Dabalataanis immoo hanqaaquumti gallakkifamtee ispermii wajjin ol argite iyyuu guyyaa 13 keessatti gaafa gargar baan
kanumtu uumaman zaygootiin fertilizationiin gaggeeffame zaygootiin uumame zaygootiin sun gaafa gargar ba'u yookaan ispiliit gaafa ta'u ulfi uumamu ulfa wal fakkaataa jennaan jechuudha. Kanaafu ulfi haala kanaan uumamaa siniin jedha ulfi lakkuu. Yeroo ammaa kana ulfi lakkuu hammisaa baay'ee dabalaa jira. Yeroo duraanii ta'umsi ulfa lakkuu kun dubartoota ulfaa dhibba keessaa hanga dhibbantaa sadii yookaan dubartoota dhibba keessaa dubartoonni ulfaa dhibba keessaa dubartoonni sadii ulfa lakkuu qabu jedhamee yaadama. Garuu yeroo ammaa kana baay'ee dabalaa jira. Sababa dabaluu ulfa lakkuu kanaaf immoo iyyuu ga'ee guddaa taphata kan jedhamee yaadamu yaala dhala dhabuudhaaf godhamu fertilitii tiriitimenti isa jedhamudha jedhamee yaadama. Inni kunis qoricha ovuleeshiniin akka gaggeeffamu kennamu jira. Kun ovuleeshin induction qorichoonni jedhaman jiru. Isaan warroota fayyadamaniitoo ulfaanii fi akkasumas immoo haala garaagaraatiin surrogate pregnancy isaan jedhaman jiru. Kunillee fakkeenyaaf Kiristaan Roonaaldoo fudhachuu dandeenya. Ulfa lakkuu akka daa'imman lakkuu akka qabuun beektu Kiristaan Roonaaldoon. Innis haalli ulfiitti argate ispermii isaatii fi ispermii hanqaaquu haadha warraa isaa egaa walitti haadha ispermii isaatii fi hanqaaquu nama biraa egaa walitti fidee booda egaa fertilizeeshiniin haala saniin gaggeeffamee booda fertilizeeshinii uumame yookaan zaayigootii uumame san fuudhamee gara gadaamessa haadha keessatti akka guddatu barbaadame san keessa kan gaafa godhame ulfa uumamudha jechuudha. Kanaafu gaafa kanallee carraan ulfii lakkuu uumamuu ol kaadhee dhamee yaadama jechuudha. Kanaafu yaalli dhala dhabuudhaaf godhamus carraa ulfa lakkuu baay'ee dabalaa jira. Sababa baay'achuu ulfa lakkuutiif illee immoo ga'ee guddaa taphata kan jedhamee yaadamu yaala dhala dhabuudhaaf godhamaa jiru jedhamee yaadama jechuudha. Kanaafu inni tokkoffaan isa kanaadha. Inni lammaffaan dubartoonni dafanii urmii isaanii odoo 35 hin ga'in yeroo ammaa kana dafanii ulfaa'uun barbaadan dubartoonni yeroo ammaa kana. Kunillee akka carraan ulfaa lakkuu dabalu godha jechuudha. Kanaafuu dubartoonni gaafa ulfaan urmiin isaanii 35 ol gaafa ta'e carraan ulfi lakkuu uumamuu ol kaadha jechuudha. Kanaafuu urmii dubartiillee baay'ee murteessaadha. Inni biraa kana dura ulfa lakkuu dahanii beeku yoo ta'e seenaa maatii qabu yoo ta'e seenaa maatii gaafan jedhu keessattuu harmeen dubartii sanii ulfa lakkuu qabdi yookaan kana hunda dura ulfa lakkuu deessee jirti taanaan carraan intalli isaanii illee ulfa lakkuu godhachuu ni jiraata jechuudha. Kanaafuu haalli ulfi lakkuu ittiin uumamu isaan kanaadha. Garuu kana gaafan jedhu ulfa lakkuutiif kunniin carraa isaanii dabalu malee ulfa lakkuu maaltu fida kan jedhu guutumaan guutitti wanti bira gaamin jiru kanas ni jedha. Kanaafuu hanga tokko na hubattanii jirtu dheen yaada namni gaafii kana gaafate illee deebii xiqqoos taatu na hubattee deebii xiqqoos taatu si deebiseen jira dheen yaada. Kanaafuu akkana garuu yeroo baay'ee ulfi lakkuu kun xaxaa baay'ee qaba yookaan immoo iyyuu kompilikeeshinii baay'ee haala takkattis haala irratti illee akkasumas daa'imman irratti geessisuu danda'a. Kanaafuu aga danda'amaatiin oduu uumamuun gaarii ta'e garuu carraa baay'eedhaaf yookaan xaxaalee baay'ee waan qabuuf rakkoo baay'ee namarraa geessisuu waan danda'uuf yeroo baay'een filatamaadha jechuun rakkisa yookaan odoo godhatani ulfa lakkuu odoo godhatani jedhamee hin gorfamu yeroo baay'ee. Sababni isaallee haadha irrattis akkasumas daa'imma irrattis xaxaa baay'ee fida jechuudha. Xaxaa jechuun kompilikeeshinii baay'ee rakkoo baay'ee fida waan ta'eef yeroo baay'ee gaarii miti akkasan siniin jedhaa. Kanaafuu wanti biraa wanti asirra sinii himuu barbaadu hawaasa keenya keessa wanni jiru tokko jiru maalidhaa. Gaafa haalli takka lakkuu deesse akka lakkuun sun gahee abbaa yookaan immoo iyyuu abbaan cimaa waan ta'eef korma waan ta'eef lakkuu dhalche yookaan lakkuu deessise lakkuu dhalche gaafa jedhamuun hin mul'ata. Garuu asirratti wanti hubatamuu qabu ulfa lakkuutiif gaheen abbaa zeeroodha.
yookaan immoo iyyuu abbaan manaa baa'ee gumaachuun gumaachuun jiru ulfa wal fakkaataas ta'e akkasumas ulfa garagara yookaan ka waliin fakkaannes gahee guddaa kan taphatu haadha jechuudha. Maaliif overiin ishee hanqaaquu lamaa fi sanii ol gaafa kan lakkiste ulfa waliin fakkaannetu uumama. Garuummoo iyyuu ulfi uumame oolreedii fertilaayizeeshiniin gaggeeffamee hanqaaquu takka kan lakkiste ispermiin dhufee ispermiidhaan egaa wal argatanii booda fertilaayizeeshiniin gaggeeffame zaayigootiin uumame. Yoommoo iyyuu turtii yerootiin booda kan adda cawu ta'e yookaan immoo gargar gaafa ba'e ulfa wal fakkaatatu uumama. Kana lachuu irrattuu gaheen abbaa baay'ee siginifikaantii yookaan baay'ee bu'aan qabu. Kanas ni jedhaa. Kanaafuu guddaa galatooma har'aaf asuma irratti raawwataa. Namoonni hanga amma yuutuubii keenya sabiskiraayib gootanii maatii hin taane sabiskiraayib godhaa maatii ta'a. Yeroon amma yeroo hirribaatii kaanee arafnus ni jedhaa. Hanga ammaachuu waan wajjin turtaniif guddaa galatooma. Fayyaa ta'a. Nagaatti. Ishi gaafii tana deebiseen ba'a. Burtukaan Dajaneedha. Doktor Maaloo Dhibee Maaloo jetteetti rakkoon qabu dhibee dhiiraa jechuun maal jechuudha jettee. Dhibee dhiiraa jechuun dhibee haala garaagaraatiin sababa dhiiraatiin namatti dhufu jechuudha. Gaafa kana jedhu dhibee salqunnamtiidhaan daddarban kanneen akka fanxoo, cobxoo. Akkasumas yeroo tokko tokko dubartoota irratti PID kan jedhamu jira yookaan pelvic inflammatory disease yeroo baay'ee kan qaama saalaa keessa kan nama waraanu naannoo handhuuraa gadii kan nama dhukkubsu fincaan gaafa fincaanan kan nama gubu dhangala'aan kan jiru dhangala'aan qaama saalaatiin kan baay'ee bahu yoo ta'e luqqeettuu kan nama dhukkubsu yoo ta'e fi kan kana fakkaatan yoo jiraatan akkasumas qorannoon gaggeeffame haala garaagaraatiin. Dhukkuboonni yeroo baay'ee sababa wal quunnamtii saalaatiin dhufan yoo jiraatan sababa dubartii haa ta'u dhiiras waan wal arganiif dhukkuba dhiiraa jedhama jechuudha yeroo baay'ee. Kanaafuu dhukkuba dhiiraa jechuun kana fakkaata. Kanaafuu dhukkuba dhiiraa jechuun yeroo baay'ee sababa dhiira wajjin wal arganiif yookaan immoo wal quunnamtii saalaa sababa godhaniif dhukkuba dhufuu danda'u. Isa jedhame yaadda isa jechuu akka ani beekutti meebii tarii iddoo biraatti hiikaa biraa qabaachuu danda'a garuu akkasitti hin beekan. Kanaafuu bayyanimiinsi dhangala'aan qaama saalaatiin kan bahu yoo ta'e dhiiras dubaras haa ta'u dhukkubbiin handhuuraa gadi kan jiru yoo ta'e gaafa fincaan kan nama gubu yoo ta'e kan fincaan nama muddu yoo ta'e amma kan nama fincoofsisu yoo ta'e. Fi kan kana fakkaatan yoo jiraatan mallattoolee dhukkuba dhiiraas ta'uu danda'u akkasumas immoo iyyuu mallattoolee infekshinii ujummoo fincaanii ta'uu danda'u kanaadha. Naa fayyataa nagaatti baay'ee.